kunaati jechuudha. Keekii kiyya bilcheeffadhee xumuree jira. Kunaati argitaniimti harka tokko natti ta'e akkasitti rukuttanii keessitu jechuudha. Laala kunaati amma laala nafaana turaasiniin jedha. Amman xumureetti nafaana ta'a. Kunooti xumureetiin jirasiniin jedha. Daakuunis immoo daakuu kanadha jechuudha kan ta'u. Daakuu kanadha. Daakuun biraa dammoo sinii kuffin jedhu jechuudha. Kunooti daakuu kanadha nan ittiin keekii godhachuudha. Amma xumureetiin jira. Kunooti qodaan qopheeffadhes asuma na bira jira waan ta'eefu amma itti naqadhaa jechuudha. Na laala. Kunooti itti naqadheen jira jechuudha. Argitanii akkasii kunooti itti naqadheeraa kana naaf laala. Annaa walitti deebina siniin jedha. Kaameraa kiyya sun naanneffatiin siniin jedha. Kunooti kan matti toluu dide kunoota sirreeffadhee keessan godhadha. Nafaana tura hanga dhumaatti waliin nyaannaa siniin jedha. Filatoomaa anuma faana tura haga xumura. Kunooti argitaniimti harka tokko natti ta'e akkasitti rukuttanii keessitu jechuudha. Laala kunooti amma laala nafaana tura siniin jedha. Amman xumureetti nafaana ta'a. Kunooti xumureetiin jirasiniin jedha. Daakuunis immoo daakuu kanadha jechuudha kan ta'u. Daakuu kanadha. Daakuun biraa dammoo sinii kuffin jedhu jechuudha. Kunooti daakuu kanadha nan ittiin keekii godhachuudha. Amma xumureetiin jira. Kunooti qodaan qopheeffadhes asuma na bira jira waan ta'eefu amma itti naqadhaa jechuudha. Na laala. Kunooti itti naqadheen jira jechuudha. Argitanii akkasii kunooti itti naqadheeraa kana naaf laala. Annaa walitti deebina siniin jedha. Kaameraa kiyya sun naanneffatiin siniin jedha. Kunooti kan matti toluu dide kunoota sirreeffadhee keessan godhadha. Nafaana tura hanga dhumaatti waliin nyaannaa siniin jedha. Filatoomaa anuma faana tura haga xumura. Wanneetiin jiru mabiraatiin hin jiru. Akka kanaatti rukuttachuu sukkaaraa fi anqulaalii fi baking powder
ውሃ burtukaana burcuqqoo tokko, zayitii burcuqqoo tokko jechuudha. Zibdeellee booda nafaana tura isinitti agarsiisa jechuudha. Kan ammoo anqulaalee afurii fi sukkaara burcuqqoo tokko jechuudha. Kun qola loomii qaba malee jechuudha. Kun akkatti rukutan. Booda zayitiin isoo dura galee rakkoon qabu zayitii burcuqqoo tokko jechuudha. Amma na laala zayitiin burcuqqoo tokko galee jira. Ammallee na rukutaa jechuudha. Argitan akkatti furdatee kireemii ta'u. Booda arganna akkas furdateen booda nokkana furdate kan argitanii. Ergasiin booda immoo zayitii irraan immoo jechuudha. Kunooti wanni tokko jechuudha. Achiin booda na rukutaa jechuudha ammas. Kunooti wanna keekii itti hojjennu qopheeffanna jechuudha. Amma wanta keekii keessatti hojjedhu qopheeffachaa jira jechuudha. Kunoota kan keekii qopheeffachaa jira. Ani akkatti hojjedhu kunooti zibdee kun zibdaadha. Namni wallaaltan hin jirtani isinitti mul'atamti zibdaadha. Kunooti fidadheetiin asiin qaba waan ta'eef kun zibdaadha. Kunootis zibdaadha jechuudha. Isa murattu erga murattaniin booda kunooti harka koo keessatti ilaala. Nama harka kiyya kafii godhadheera waan ta'eef itti rigaa jechuudha kanatti. Kana isaan rigee isaa kana muluutti diddibee jechuudha. Amma kun akkasitti ittiin diddibaa sirriitti itti diddibee kunoota jechuudha. Itti diddibee xumureetiin hin jira jechuudha. Laala sirriitti itti diddibee hin jira. Achiin booda waan an godhumoo isinitti agarsiisaa jechuudha. Shamaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya har'a keekii hojjechuuf hin qophaa'aa jira isiniin jedha. Keekii burtukaanii hojjechuuf akkaataatti hojjetan nafaana turaa isiniin argisiisa jechuudha. እና መጀመሪያ ከነፍደናችሁ ዳ ብርቱካና ከና ራፈ ቀፈቀናችሁ ዳ ተቆሽ ባየ ሶንታኔ ቆለሳችሁ ቆልሳ ሽታ ዳፍ ነው በርባችሁ ሰው አንተ ይፈችሁ ዳ እና ከና ጎዴ ራባ ፈደን ቦዳ ጁሲ ሳነጀታችሁ ጁሲ ሎሚ kunooti isiniin jedha ilaala inna kun amma hojjeta jechuudha. Amma kunoos keessatti
Asii jira kaameraan kiyyaatu taa'aa jiru. Kun akkuma isin argitan mabiraatiin baay'een hin ifu. Akkuma argitan kun keessatti faqafaqadheetiin hin jirachuudha. Burtukaana hojjechuufanii burtukaana keekii burtukaanaati jechuudha. Nafaana tura. Kun jechuudha juusa sitti jechuudha. Juusi burtukaana yookaan immoo barbaaddanis maashiniitti godhachuu dandeessu jechuudha. Ani garuu kun kan ittiin loomii cuunfan isatti godhadhaa jechuudha. Nafaana ta'a. Kun burtukaana jechuudha. Sinabata sinin jira kun ammoo waa meeqa qopheeffadheetiin hin jiru jechuudha. Keekii hojjechuudhaafi majammaraa akkuma sinin jedhe burtukaana jechuudha. Kunuuti burtukaana kun akka kanaatti faqafaqattu jechuudha. Qola isaa duuba isaa miiccattanii duuba qola isaa sukkaara duuba qola isaa cuunfattanii burtukaana faqafaqattu jechuudha. Kun akka kanaatti faqafaqattanii wanni burtukaanaa hojjechuudhaaf muuzii burtukaanaa hojjechuudhaaf akkuma isin jedhe kun akka kanaatti faqafaqattu jechuudha. Erga faqafaqattaniin booda as dhufna jechuudha. Inqulaalii meeqa qopheeffadhee kunuuti lama jedha. Asillee lama inqulaalii furiin qopheeffadhee jechuudha. Inqulaala afur kanaa inna laalaa akkataan itti godhachuudha. Ammatti hin cabsachuudha. Qola burtukaana sanaatti hin cabsaa jechuudha. Achiin booda nan rukutaa jechuudha kanaan. Ani garuu warri kaan maashiniidhaan godhuu dandeessu. Ani garuu kanaan rukutaa jechuudha. Achiin booda sirriitti akka rukutee kun akka kanatti jechuudha. Yoo isinitti mul'atu akka kanaatti rukuteen booda kun akka kanaatti maal isinitti mul'atu kunuuti kunna mul'atu baay'ee. Ergan inqulaalee furii fi qola burtukaanii walitti rukuteen booda kunuuti sukkaara burcuqqoo tokko qopheeffadheera jechuudha. Sukkaara burcuqqoo tokko sana asitti naqadhaa jechuudha. Isinii gala asitti naqadhee kana naqadheera jechuudha. Sukkaara burcuqqoo tokkotti godhadhee achiin booda nan rukuta jechuudha. Kana sirriitti nan sochoosa jechuudha. Itti dhufna ofitti nagalchee